Fottoo koo. Dhumi. Maani gaa? Intet maani? Maal gochuu dha? Sumayyaa. Kas. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وحده الصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد يا رب صل على يا رب صل على أشرف الأنبياء إرجما تعالى بريدا بفا بهالا eenyutti isaanii madaalaa seenaa isaanii ilaalaa. يا رب اللهم ارحم ضعفاءنا واختم بالباقيات الصالحات أعمالنا رب عجز الطبيب فداونا وفسدت الزمان فنجنا وضعفت حيلتنا فقونا إلهي يا ذا العزة والجبروت ونجيت موسى في التابوت وحملت يونس في بطن الحوت ونجيت محمدا في بيوت العنكبوت رسولا فأبا بكره بافت والكجلا bareedaa bifaa fi haala eenyuti isaanii madaalaa seenaa isaanii ilaalaa. يا رب صل على يا رب صل على أشرف الأنبياء إرجما تعالى bareedaa bifaa fi haala eenyuti isaanii madaalaa seenaa isaanii ilaalaa. الحمد لله faaruun kan rabbii sanu khalqeeti walitti nu fide umrii dheeresse ammas waggaatti galata galchuu rabbiif dirqama hunda namaati har'aan nu gahe alhamdulillah kun fedha isaati kan waggaa har'aa nu wajjin tureen hedduu namaati waamichi keenya nameeqa godaanee ganda akhiraatti Ta'iif hin taatuun eenyuuf hin taatu dhuunfaa rabbiiti umrii dheeressee waliin nu gahee galata isaati bara nageenye isa dhufuuf samriin kan isaati makluuqni hundinuu murtee rabbii jala bareedaa bifaa fi haala eenyuti isaanii madaalaa seenaa isaanii ilaalaa. يا رب صل على يا رب صل على أشرف الأنبياء إرجما تعالى bareedaa bifaa fi haala eenyutti isaanii madaalaa seenaa isaanii ilaalaa. Rabbiin nun taasisin warra karaa baduu kan karaa isaa dhiise waan biraa abbadu atumti nu eegi rabbi yaa samadu. Nun taasisin warra galata isaa kaadu ni'maa kee wallaalee kan waan biraa yaadu aqlii malee sila sitti waan fayyadu aqlii tadda baasa dukkanaaf yaadu. Namni aqlii qabu sila karaan badu rabbi khalqe dhiise waan biraan abbadu tu aqlii qabaate nojjatu wanjalaa bareedaa bifaa fi haala eenyuti isaanii madaalaa seenaa isaanii ilaalaa. يا رب صل على يا رب صل على أشرف الأنبياء إرجما تعالى bareedaa bifaa fi haala eenyutti isaanii madaalaa seenaa isaanii ilaalaa. Tolli rabbii keenya dubbatameen dhumu mootii addunyaa guutuun ittiin hoogganamu mootummaan kan isaati shumameen shaaramu. Arjaan harka bal'aa akka isaan argamu danda'a waa hundaa gafuurur rahimu mootii lubbuun kamuu isa biratti argamu. Jiraataan ardiidhaaf samii irratti argamu ajaja rabbiiti sochiin isaa kamu arjaan akka rabbii yoomiyyuun argamu. Galanni isaa tolli isaa kaffalame hin dhumu. Niimaanni nuuf oole tola rabbii ilaalaa. Bareedaa bifaa fi haala eenyuti isaanii madaalaa seenaa isaanii ilaalaa. يا ربي صل على، يا ربي صل على أشرف الأنبياء ergamaa caalaa bareedaa bifaa fi haala eenyuti isaanii madaalaa seenaa isaanii ilaalaa. Kottu. Tuutaa ilaalee namni gama gamu kan mataan dhukkubu nu keessatti argamu, kan mataan dhukkubu maraataa jedhamee nu keessatti argamu. Namum takka keenya amma jijjiiramu. Namum takka keenya amma jijjiiramu. Maleekaan hojii isaa isarraa hin dhaabdi yarfa'ul qalamu. Kana laalee ka'ee namni aqlii qabu deebi'ee of laala. Bareedaa bifaa fi haala eenyuti isaanii madaalaa seenaa isaanii ilaala. يا ربي صل على، يا ربي صل على أشرف الأنبياء ergamaa caalaa bareedaa bifaa fi haala eenyuti isaanii madaalaa seenaa isaanii ilaalaa. Assalaamu alaikum obboloowwan diini, waa xiqqoo dubbadhu naan jetti qalbiini. Caalaa ummatoota nu godhe rabbiini, filatee nu faarsee fedhuma isaatiini. Har'a akkam jirra, kaleessa turreetu of gaafatanii. Gargar faffacaanee nutu taanaan borree haalaaf amalaanii. Jibbaan heddummaate jaalalli deemnaanii. Jalqaba ifaan diinii addunyaadhaaf ifee haala gaariidhaan irraa ergamaan ilaahii haqqii qabee dhufee uummataaf himnaani. Gariin hin gammada, gariin hin hinaafa ergamuu isaanii. Handhuura addunyaa hundaafuu walakkaa biyyoo biyya makkaa ibsee nurri isaanii. Hunda caaltuu lafa biyyoo biyya makkaa seenaa isaanii. Seenaa faaya islaamaa qalbumaan ilaalaa bareedaa bifaa fi haala eenyuti isaanii madaalaa seenaa isaanii ilaalaa. يا ربي صل على، يا ربي صل على أشرف الأنبياء ergamaa caalaa bareedaa bifaa fi haala eenyuti isaanii madaalaa seenaa isaanii ilaalaa.